Furaa gartee qalbii lameen jaarsaa fi jaartii akkamittiin akkamitti argachuun dandahamaadha gartee. Itti aanu muhaadaraan teenya taarraa tanuma kaleetti wajji wal qabattee deemtee jiru. Sunirraa furaa gartee jaarsaa fi jaartii qalbii isaanii lameen furaa akkaataatti argatanirraa التزين داخل المنزل لا خارج المنزل. التزين داخل المنزل إذا كانت امرأة يوني في جارتي تاتي mana keessatti isaaf tolfachuudha ala tolfachuu maletti, ala tolfachuu maletti mana keessatti isaaf tolfachuu. Yeroo takka takka ni agarra, haati manaa takka jaartiin gurbaadha hoggaanii fi bakka akka gartee balachuutii fi aruuzaatii fi hafla adda addaa takka muntadayaata adda addaa hoggaanii fi baatu akka waan arra aruuza seenuu deemtutti baate jechuudha. Walaakin hoggaanii fi aruuza sun irraa ol galte osoo isa biratti ol hin baane huccuu hularratti gartee jijjiiratti jechuudha. Wanni silaa barbaachisu uffanni isiin alatti uffattee akkasi bareeddu sun mana keessatti jaarsaaf tahuu qaba. Yoo inni sun hin tahin mana keessa gartee huccuma moofaa fi huccuma gartee ijoollee wajjin teessu takka huccuma gartee saansaakkaa hammaattu uffattee jaarsa bira teessee hoggaanii fi ganda keessa baatu takka hoggaanii fi aruuza deemtu bareeffattee akkasi bahuun sun bakka kanatti furaa qalbii jaarsaa bachiisu jirti jechuudha. Akkasun hin taane eega Rabbiin huccuu adda addaa isiniif isiif kanne mana keessatti jaarsaaf uffachuu jechuudha. Yeroo hedduu jaarsi huccuu jaartiif ni bita, walaakin laa yaraa aleehaa, isii irratti hin argu jechuudha sun. Namni irratti argu kamii? Nama halaalaa ganda aruuzaatii fi ganda balachuutiitu irratti arge jechuudha. Kuni maali? Furaan bakka kanatti akkaaniif argamu yoo feete uffata gartee boorsaa guutuu manaa qabdu sun guyyarraa guyyatti jaarsa isiitiif yoo uffatte bakka kanatti furaa qalbii jaarsaa ni argatti jechuudha jechuudha. Mana keessa hoggaanii fi uffattu yeroo takka takka, laa samaha Allah, Rabbi namatti hin godhin, jaartiin gariin huccuma hijaaba karaa itti deemtuun faa dhuftee jaarsa bira teesse jechuudha. Rabbiin namatti hin godhin jechuudha. Akkuma gartee huccuu alatti uffattee deemtu jaarsa birallee haaluma sun hin teesse jechuudha. ولكن لبس الملابس الذي يشف الحجم قام إسي تك تكتي أتباسو قصيرة ضيقة هجو قامت إسي متأنتو تغري قام إسي ألتي إسي همبسو وان أكسي جارسا بيرو هقا فتي تيسو فران جارسا بك خانتك قلبي إسي سينو داف ندي هاتف يجو. يوم موج مشيتاتي في وما كان كان خنولت غير المحبة تذوب جالتي تغير بقى ديمتي أكا كسنتاني جما إسي رمال تجرى huccuu bareedduu uffatti. وكذلك الطيب, shittoo adda addaatii fi bakuura adda addaa, unsi adda addaa maqa maqaadhaan adda addaa magaalaa deemtee barattee dhuftee huccuu sun keessatti isaaf ulattee dura yoo teesse jaarsi kuni qalbiinsa ala hin yaaddu jechuudha. Yoo ammoo gartee hoggaa bira teessu shurufkaa ala waadaa takkaa shurufkaa waan hin taane yoo dhagee jaarsa kana qalbiin isaa ala yaaddi, takkaa jaartii akkaa bolu takkaa intala akkasii urgootu jee qalbiin isaa nama biraa yaada jechuudha. Akka akkas hin taane mana keessatti shikaalli manaa abbaa manaa shikaalli isiidha jaarsa siitu mana keessatti hidhachuu dandeettii qaba jechuudha. خيتيان العناية بمظهر الزوج، العناية بمظهر الزوج. هوغا جارسي على بهو jaarsa fi kana totto'atu jechuudha. Jaarsi ganama hoggaa dalagaa deemu isii gartee akka sareetti takka akka waan niiti sa'aa malee halkan boodaantee rafti, ganama hoggaa inni dalagaa deemu isii rafu jirti jechuudha. Jaarsi manarraa ni baha osoo faxarafaa hin nyaanne baha jechuudha. Takka ifumaa fi alawaada seenee waan godhatu godhatee teekawwee isaa fudhatee deema jechuudha. هي راقدة في البيت, isii mana keessa rafu jirti jechuudha. Haala kana isaatu jaartummaa waliin jiraachuu jira, isii jaarsummaa waliin jiraachuu jira, dubbiin nama dhibdi jechuudha. Akka akkas hin taane hoggaa jaarsi manaa bahu waan inni uffatu waan inni fudhatee deemuu qabu jaartiin الرعاية في هذا الموضوع والعناية sirriitti gattiin xaltee beekuu qabdi jechuudha. Kanaaf Aishaa رضي الله عنها وأرضاها حتى dalagaa hajjii keessatti maal jetti Aishaa رضي الله عنها وأرضاها؟ طيبت النبي صلى الله عليه وسلم لحله إذا أحل ولحرمه إذا أحرم والإحرام إذا حرم. Hoggaa dalagaa hajjii hidhachuu deemu ergamaan Rabbii halkan mana Aishaa bulee takkaa bakka waliin bulan sun hoggaa bule osoo ganama ergamaan Rabbii magaalaa hajjiitti gadi hin bobbaane galgala mana isii keessatti shittoo dibdee fi كنت أرى وبيس طيب النبي صلى الله عليه وسلم من مفرقه. Shittoo qaama isaa takkaa mataa isaa irratti ta'in harka kiyyaan godheef ganama hoggaa gabboo nama keessatti irraa mul'attiita. Aishaan jaarsa isii ergamaa Rabbii عليه الصلاة والسلام hoggaa gabbahu urgeessiteeti gabbaaste jechuudha. Yoo ammoo gartee isuma akkanatti milikanni takkaa makaddaatii fi fuulli isaa kana babbaqaqaa kana bakka hiriiba irraa ka'e takkaa mataa isaa dooniyaa ofirraa osuma fuudhuufaa karaarra kan oofaa jechaa deeme jechuudha. Namni biraa bee ammoo haadha manaa biraa bee jechuudha. Tuni haadha manaa ta'uudhaaf waa hedduutu irraa irratee jira jechuudha. Naam. Kayitti aanu. Alqubla almu'athira cinda alkhuruuj. Dhungoo bareedduu almuthiira tafadhinnaa namatti kaastu hoggaa manarraa bahan. Jaartii yoon fi jaarsa akkasi dhungatte innillee mirqaanaan waan dalagu sun dalagee galee. Yoo immoo ganama hiya abuusa fuula guurtee ta gammachuu hin qabne ifiifuu ta ulfinni takka irra jiru yoo si gaggeessite jaarsi kun gammachuudhaan dalagaa sun dhaqu. Hatta عائشة رضي الله عنها وأرضاها إساد لقى ديمومتي حتى النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج للصلاة وكانت تقول وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل بعض أزواجه ويخرج إلى الصلاة ولا يتوضأ. Ergamaa Rabbii wayita salaataaf masgida seenu masgida deemu garii beeran isaa dhungateeti takkaa garii jaartii isaa dhungateeti manaa bahaa ta'a. هذا هو المعلم الكبير شيخني تكا عالمني تكا برسيسان قدان نتقمنو النبي صلى الله عليه وسلم عندما يخرج من بيته وكان يقبل بعض أزواجه. قريب ريسا دونغتيتي من الرابا ولكن مع الأسف الشديد قرين خين وان خنا هم بيخويجو هو جارتي ما برا من الرا ديمو أكل ما قلب متى كان مشاي سافرتي ديما أوسو جارتي من خي سافرتو ديمو إسالة الرافا كوبهن قبضو تايجو خيتيان دونغون جنتون namni gariin dhungoo hoggaanii fi jaarsi jaartii dhungoo takkaa jaartiin hoggaanii fi jaarsa dhungatu akka waan daa'ima dhungatuuti afaanuma kanarra keessee faarras garagalche jechuudha. عائشة رضي الله عنها وأرضاه كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل بعض أزواجه وهو صائم وأيكم يملك إربه كما يملك النبي صلى الله عليه وسلم إربه. إرجما ربي قريتين يسوما أصوفانك أبو ندونغتاتا خمي خيل سنتو إفك أبو دندها أكي إرجما ربي إفك أبو دندوتي دونغونة دونغتو يوني فيك آمخي خانا سنسوسوسني سوني دونغومي تيجو. حديث خرا مارغتا لكان من جارتي وغاني في دونغتو مشاعر مثير تقام إساتن هادو جيتو جارتي دونغتيجو حديث خرا راني أرغنا يجو. خيتان السواك سواك فيدمو ليجو من خيستي لا سمح الله قرينا ماني أغرتا خجارتي من الراقب جارتي من الراقب ولكن عندما دخل في الصف yeroo saffii salaataa ol seenu cinaa dhaabbachuu faan nama dhiba jechuudha. Jaartii manarraa qaba. Dhiiroo jaartii biraa hoggaa bahu jaartiin shurufkaa jaarsaa afaanii afaan jaarsaa kana dhaga'uu hin turre. Walaa hiya maa tucaawi isiitu takka qalbiidhaan jaarsasii kana hafuura isarraa bahu kana sirriitti hin dhageeffatin ta'a jechuudha. Akka akkas hin taane akka jaartiin mana jirtu hin komatamne saahibbootan isaatii fi hawaasa keessatti hoggaa gabbahu jaarsa isii yoon fi inni irraanfate yaadachiisee akkaan fi inni suwaaqa godhatu karaarra kaa'u jechuudha. عائشة رضي الله عنها تعالى وارضاها كنت أجهز للنبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تفخنين قبيسون ته سواء خيساتي في بشان إني توسيفتو هل كانوا جايين الربا خو سواء خاص خب خيسف بشان إني تودد خب خيسف وفي رواية كنت أتسوق سواء كديتي نيجسي سواء خيسون رارك إفي إرجما ربي تفخنا خيت سواء كتو يجسي سواء خسون هذا هو الحب الحقيقي سواء جارتين تتفيدمت أتتفيدمون ديسا نفيتا يوم فيني أتقافسون فشلت في المحبة بابا جاي لا خيستي فشلت جرتا تكاد دبينك أبديتو سواخ جارتين تيتي سواكت يو أتي سواكتو دبدم الربا جارتي تيتي غورا جارتي تي خيسابو أكمل تدونغتو دنديسي سواخ خيسي أكمل ددام فيك نظر بكخان اللي ركنا جال لا خيس جريتو. نعم لأن إرجام ربي عليه الصلاة والسلام أفضل الأمم أفضل خلق أفضل خلق الله الرجال وما ربي ومرة المنا مرة إرجما ربيتي عائشة نتي سواكتهم إراديتي خنتيف إرجما ربي أفان عائشة بلفين ترم يوني في دوغان إنترنت جارتي في إيجتم سواخني من خيسة يوتو كوتي جالتي توني دماتا ديمتي. نعم إرجما ربي عليه الصلاة والسلام حتى أصو عائشة تحرك أمني كانت تروي الحديث عائشة نفسها كنت أتعرق العرق وأنا حائض فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فيضع فاه على موضع في فيتعرق العرق. إرجما ربي عائشة رضي الله عنها تعالى وارضاها نيه قا وأنت كلالو حياة إرجما ربي حياة من إساء حياة صحابة والديبنة يرى مجر خانة ولا بيته. عائشة وانجت أنا تهارن كم Anaa xahara hin qabne foon lafee wajjiin lafee foon irra jirtu tana foon gubbaa kutadhee lafa kaaya ergamaan rabbii fuudheeti foon irraa nyaadhe sun lafee sun hanga foon irratti hafe sun bakkumaan an afaan kiyya irra kaaye sun laalee bakka afaan kiyya irra qubate sun achirraa foon sun nyaataa ta'a. Dhiiroo bakka kanatti haa laallu maaltu bakka kana jira foon biraa hin jiru haa Aayishaan bakka kana keessa malee. Ni jira jechuudha walaakin maali ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam Aayishaa jaalachiisuuf jechuudha. Waan takka waan jaartiin tee irraa nyaatte afaanii baafattee yoo nyaatte jaartiin tee jaalala teetitu idaamaaf jettu bakka kanatti furaan qalbii jaarsaa fi jaartiidha argamee jira jaarsi qalbii isii banatee seenuu danda'a jechuudha. Naam. Kaytiyaanu. Maayitan. Bakka hafuuraa kanatti hayyee. Namni gari gari ka keessaa dhukkubsatu akkas saatoti jaartii tee dhungattu jechuudha. Ni dhungata moo dhungatu? Nuti jaartaa fi jaarsi keessa jira sheekh. Nuti obboleeyyan bira hin jirru faamilii keessa hin jirru. Namni nuti waliin haasa'u jiru eenyu feenya? Jaarsaa fi jaartii. Yoos waaqni isii sitti ulfaate ati akkas taatu jaartii tee dhungachaa hin jirtu jechuudha mana keessatti. Asitti hoggaa si cinaa dhaabbatanii ajaa'ibaa jettee bara. Hoggaa si cinaa dhaabbatu hafuura bahaa jettee. Ahaa ka warra saffii salaataa amantanii. Ee kanaan siin jechuudha. Kuni gartee insha Allahu ta'ala aadaabul masaajid waa'ee masgiida adaba masgiidaa laalchisee kuni gartee muhaadaraa masaasiitiif dandeessu hoggaa ta'u nuti ammoo wanni finne suwaaqa gartee jaarsii suwaakkachuu danda'u yooni fi inni dagate takkaa yooni fi inni dantaa itti dhabe jaartii mana keessaa jaarsasii isiitu qulqulleessee hawaasatti gabbaasee jechuudha dubbachuu jira malee nadaafaa masgidaatii fi adaba masgidaa insha Allahu ta'ala sayakuunu lanaa jawla biiznillah yeroo biraa insha Allah muhaadaraa mataa isaa faa argachuu danda'a jechuudha masgidni naam walii galu jira naam khaytiyaanu akhaa ammaan tana dhungoo jenne kuni dhungoon tun dhungattuun ati dhungattu kuni kanaaf ati ulamaan islaamaa kitaaba kana yoon fi agarte kitaabni kun Muhammad Mahamuud al-Istaanbuulii Tuhfatul Aruus tuhfaa jechuun diggisii namni tokko hoggaa imalarraa dhufe takkaa jaarsaa fi jaartiin guyyaa dura aruusa seenan diggisii isaaniif qopho'e jechuun kitaabni kun Muhammad Mahamuud al-Istaanbuulii kitaabni kun min arwaa al-kutub irra gartee kitaaba baaba bakka hirriibaatii fi waa'ee jaalala jaarsaa fi jaartii jidduutti kitaaba barreeffame ta'eeti argama. Khalammadaati kitaabni kun kitaaba Ibn Qayyim al-Jawziyya Ibn Qayyim al-Jawziyya kitaaba isaati Rawdatul Muhibbiin wa Nuzhatul Mushtaaqiin Rawda al-Muhibbiin wa Nuzhatul Mushtaaqiin caffee jara lamee wal jaalatuutii fi bakka isaan gartee haratti baafatan bakka isaan keessatti raahaa isaan itti fudhatan kitaabni kun mata dureen isaa akkas jedha. Ibn Qayyim al-Jawziyya yoo ta'e gartee shari'aa islaamaa keessatti caalimun min ulamaa'i salaf nama bilchaataa seenaan ila ammaan tanaa ilaa qiyaami saa'a isa dubbatu ta'eeti argama. Walaakin kitaaba kana keessatti yoo ati agarte wallaahi haga gariin namaa jirutti kitaaba kana Ibn Qayyim al-Jawziin hin keenya ka jiru tokko. Maalirraa alfaada inni keessa fayyadamu jechoowwan jaarsaa fi jaartii jidduutti waliin jaamuu qabu bakka hirribaatti waan jaamuu danda'amu kitaaba kana keessa yoo agarte garii wallaalaan namaa kabultiin irraa bita taate jechuudha. Hangaanii fi sheekticha guddaa kana kitaabni kun kasaati miti jee shakku takka gahaa jechuudha. Kitaabni kun wanni ani isinitti dhaamu magaalaa keessatti ni argama. Rawdatul Muhibbiin wa Nuzhatul Mushtaaqiin nama afaan Arabaa sirriitti dubbisuu danda'u yoo ni fiqa ta'u ta'e kitaaba kanaa fi kanallee Tuhfatul Aruus arkachuu ni danda'a jee hawwaa jechuudha. Naam. Achirratti kitaabni dubbata waa'ee qublaa laalchisee jechuudha. Namni kun yeroo hedduu jaartii wajjin hoggaa walitti hidhamu lafumaa keetuma faa irra dhaabbachuuf faa ta'a jechuudha. Walaakin alqubla hiya wasiila liljimaa. Jaarsaa fi jaartiin qalbii takkaan jaalalan walitti hidhamuudhaaf dura kana maa yusammaa almudaacaba wal taphachiisanii qaama olii kana oowwisuun duratti bakka hirribaatti mirqaanni hin argamu jechuudha. Kanaaf yoo ammaan namni tokko biddeena buusuu fadhe qibaaba irra kaayetuma irra buusa. Maayitan? Maayitan? Irruma kaayetuma irra buusa. Yeroo hedduu dhiirti mana kana keessatti mana keessatti amala gartee nama qibaabaa waa ibiddumarra kaayee irra gabbuusu tokko qaban jechuudha. Akka akkas hin taane qibaabaa hoggarra kaayan dura qibaabaan kun oowwee qaamni isaa guutuun ibiddaan wal fudhachuu qaba jechuudha. Qaamni ilma namaa Sifa qibaabaa suniiti. Yooni fi ati hin oowwisne, jaartiin tee hoggaanii fi sii waliin raftu hiya baarida, qabbanooytu, ati hin beeytu lubbuu qabdii, lubbuu hin qabduu, rafu jirti, taa'u jirti illee addaan hin beeytu jechuudha. Akka akkas hin taane, wanni kun waan haqiiqaa yeroo hedduu namni itti miidhamaa jiru bakka hirriibaati jechuudha. Jaartii guyyumarraa darsa guurrattee galtu, maali isin gidduu dubbanna, lakkiin hojiitti dubbatina, maali rakkina bultiituma jira, rakkina hirriibaati. Namni rakkina hirriibaa kaja'u, rakkinni hirriibaa kun dhiiroo ilaaja hin qabu, fala hin qabu. Yoo fala qabaate fala itti godhi. Namni yeroo hedduu qaama jaarsaatii fi qaama jaartii kamtu dafee fadhinnaa basa? Qaamni jaarsaa kun hawaalii thawaanii, wahuma gartee sakandii fi takka daqiiqaa 2-3 keessatti irraa baafaata. Beeynamaa jaartiin yastaqriq minhaa saa'aat aw 30 daqaa'iq aw 20 daqaa'iq, daqiiqaa 20, 30, 40 jaartii irraa faa fudhata qaama isii bakka takka gad deebisee mashaa'ira isii takkaa fadhinnaa isii sun argachuudhaaf. Ati ammoo daqiiqaa 2tti yoo irraa baate, mucoon tun ganaa jaarsa biraa hin qabdu. Ka isii waliin ganaa dhufee rafu ni qabdi? Hin qabdu. Jaarsi isii hoggaa isaa ta'e, san booda mana kana keessatti jeequmsaatu dhufe jechuudha. Gaafa kaan jaartiin mana keessatti rakkinni akkanaa irra dhufe, isiilleen asuma garagaltee nyaataa fi waa hunda waliin laaquu eegalte. Innilleen as garagalee mana keessatti masruufa baasuu fi rakkina adda addaa kana gad uumuu eegale. Gaafa kaan laalee rakkina masruufaatii fi rakkina fuula bareedaa mana keessaa waan itti dhabdeef kana ishaaraa godhuufi fade. فأخذ قطعة من الورقة، ورقات xiqqoo takka fuudheeti، فكتب عليها أحسن عملك تنل أملك، أحسن عملك تنل أملك. Dalagaa mana fuudheeti alawaada irratti laxxafeef jechuudha. Bakka isin nyaatatti gootti waraqaa tana fuudheeti achirratti laxxafeef jechuudha. Waraqaan maal jetti? Dalagaa ta'e tolchi, inni mana itti maana dalagaa alawaada tana baane jechuudha. Isin nyaata waggaa gootu soogidda irra dabarsiif. Takkaa nyaata soogidda malee, takkaa salliixa fuutee itti ganneetti, na duraa itti gannama ittiin. Takkaa fuutee barbareetti cillim gootiif, na duraa itti ganna qabeetti. San booda innis masruufa irraa gabaabsuu eegale jechuudha. Waraqaa fuudhee katabee fi dalagaa ta'e tolchi, muraada kee ni argattaa, takkaa irra dhaqqabdaa jee fuudhee waraqaa alawaada irratti laxxafeef jechuudha. Isiin asuma garagaltee waraqaa sun achirraa buustee, zakiyya, dhalaan hin yaaddu hin seena. Dhalaan akka dhiiraati miti, ni yaaddi. Waraqaa sun achirraa fuuteeti bakka siree hirriiba isaa irra dheeyxee laxxafteef jechuudha isiinis. Galgala hoggaa ol bahu, waraqaan silaa inni alawaada kaaye siree isaa gubbaa jirti jechuudha. Walii galu jira. Kuni maali? Yooni fi fallabiibu bil ishaarati yafhamu, aaqila gartee cinuma qabdaaf jechuudha. Yoo inni aaqila ta'e cinuma qabdaaf, lakkaa rakkinni qubeen alifi jallatte aliif laamimii ittiin toltu. Yoo bakka hirriibaa gammachuun hin jiraanne, inuma mana kana guutuu keessa jeequmsa malee nagayni hin argamu. Gaafa kana furaan qalbii lameenii badde jechuudha. Akka furaan qalbii lameenii hin badne, bakka kanallee kophaatti sagantaa gootee fi hattaa ticabbira maa fi jas qalbiyaa, waan qoma isii keessa jiru, yeroo kam feeti, yeroo kam feeta, alhurriyya, namuu afaan guutuudhaan gammachuudhaan waan kana gartee sagantaatti godhe. Guyyaa tokko anaa si gaafata, guyyaa tokko si faana gaafadhu afaa jiruun. Guyyaa tokko anaa si gaafata hirriba, guyyaa tokko ati na gaafadhu. Tanaatan gidduu manni lameen kun qaamni isaanii ya'talif, wal seena, wal baran. San booda wanni qaanyii jaamu jidduu isaa irraa ni baha jechuudha. Gaafa kana furaan qalbii lameenii argamte jechuudha. Naam. Kaytiyaanu annuzaha, nuzahaa shirshirii jechuudha. Yeroo hedduu jaarsaa fi jaartii mana keessatti innilleen guyyaa dalagaa oola, isiilleen guyyaa ijoollee hojii mana keessa, mana kana keessa yeroo hedduu gartee mashaakilaa jira jechuudha. Yeroo takka takka sammuu teetan haarayoomsuuf ijoolleellee nama itti gootee mana keessatti jaartii tee kophaa isii fuutee gandarraa baate jechuudha. Ganda mukkeenii fi wanni gartee macaalimu xabii'a, waan gartee naachuraalii babbareedaa kun jiru, jaartii teeti wajjin bashannanni bakka suni dabarsitee, bakka rabshaan hin jirre, bakka jeequmsi hin jiraanne, bakka gartee jaalalli namaa tun itti madditu achi wajjin ooltee, laga afaan faa, bahara afaan takkaa, gartee bakka namni hin jirre sii fi isii qofa teessanii jireenya keessan ka dabare irraa teessanii niqaasha gootanii wal gammachiisan, jaalalti maal taati? Ni ida'amti jechuudha. Bakka kanatti furaan qalbii jaalalameenii ni argame jechuudha. Asuma irratti yeroo takka takka osuma mana qabduu, osoo alaa mana qabduu, jaartiin tee osoo quba hin qabaanne jechuudha. Asii deemtee loojii takkaa hoteela bareedaa isaa mana gartee lama ka wal keessaa takkaa hoteela kireessitee nyaata guutuu waliin ilmaan keetii waliin bakka isiin quba hin qabaannetti waraqaa faa fiddee jaartiitti kannite, hoggaa agartee mufaaja'aa jechuudha. Surprise. Jaartii tee makiinaan hiixee ilmaan keetii wajjin mana alaan qolloftee hoteela kana faa bultan. Isaan hundinuu bakka kana keessatti salakka abbaan keenya nu yaada waan jettu ijoolleen gaffiti jechuudha. Takkaa jaarsi kiyya kun diluma kan akkana naa yaadee sammuu kee tanaaf nagee naa kanuudhaaf mana qabnu dhiisee hoteela nu kireessee rahaa tana keessa nu bulchaa ogaa jechuudha. Jaartiin guyyarraa jaalalchiisi maal taati ni idaamti furaan qalbii lameenii ni argama jechuudha. Khaytiyaan alhadiyya giiftii jechuudha. الهدية giiftii. أنت لا تنتظر من امرأتك حتى تقول لك خرقت أو بليت ثيابي أريد الثياب. Jaartii teetirraan eegin. Jaartii tirraan eegin. Takkaa jaarsa kee tirraan eegin yoo ni fi ati horii qabaatte. Hanga jaarsi kee takkaa jaartiin teessin jettu huccuun narra moofooyte huccuun narra dhumte magaalaa nageessi hanga jaartiin teessin jettu hin eegin qaanyi sirra. Yoo ni fi nama dhugaan baaba kanatti nama milkaa'u ta'uu feete jaartiin tee waan kanaan fadha hanga isin sin jettu irraan eegin. Guyyarraa hoga rabbi horii si kenne mufaaja'a. Surprise waan takka asheedee magaalarraa bittee fi waan isin feetu takka huccuun sun qiyaasii faa ta'uu dhabuu mala irra xiqqoo ta'uu mala huccuun sun fidiif yoo irra xiqqaatte hoo risiita qabda deebisii jijjiiri jechuudha. Guyyarraa hoggaatti waan akkasii harka qabatee mana galtu jaartiin ta'e guyyarraa jaalaltee daamti bakka kanatti qilleensi isin jidduun seenu furaan qalbii lameenii bakka kanatti lafa bu'ee argamee banatee seenuu dandeesse jechuudha. Naam. Hadiyyaan akka shaacireen arabaa jirutti شاعر الربا الشمس هدية للشتاء والبرد هدية للسيف وأنت هدية لحياتي. يوني في أدونتون أدونتون يوني في قرتي giiftii bonaa taate roobni takka qabbanti giiftii maaliiti gannaa gaafa ta'u isiin tuni giiftii jireenya keetii ta'uu irratti dhaqqabdi jechuudha sun. Yoo ammoo jaartii ta'e kana yeroo gawaa bitattu dantaa dhabdee fi wahuma rakishaa kana faa bittee fi fiddee dura keessa exaggerate wahuma waa xiqqoo tokko bar maallaqa haganattiin sii bitee mataa qabate wanni ati bitteef takka hin jiru. Yeroo takka takka jaarsi bakii lafaa ta'e jaartii yoon fi magaalaa na geessetteen magaalaa geessee ganda rakishaa keessa isii olchee galchee jechuudha. Ganda rakishaa takka wahuma rakishaa kana itti dhaadheessee itti dhaadheessee li'anna wanni inni sodaatu maallaqa karra guddaa faana baasti yoo maallaqa guddaa tokko baase nama tuubboo itti naqee qaama isaa keessaa dhiiga waraabu ta'a jechuudha. Namtichi kun bakka dhaabbatutti machaa'u jechuudha. Akka akkas hin taane horii dura jaartii ta'e jaaladhu horii dura jireenya kee dura jaartii ta'e tanaaf yoo yaadde gammachuun gama lameenii ni argama jechuudha. Naam. خيتان تعليم الزوجة لغة الإشارة. تعليم الزوجة أو الزوج لغة الإشارة. jaartii ta'e barsiifadhu takkaa yoo jaartii taate jaarsa kee barsiifadhu haasawa gartee ishaaraadha. Haasawa maali? Ishaaraa. Yoo keessummaan sitti ol seente waan ati feetu yoo waan akkanaa jee takka ana akka nurra yoo jiraate haalli ati jirtu kun hin taane deemiitu huccuu kanaaf fadhu jechuudha. Haasawa mana kee keessatti jaartii ta'e allimaa luqata ishaara. Yoo ijaan waan akkanaa jee nyaata feena yoo ijaan waan akkasii jee takkaa yoon akkaan takkaa yoo lafa qabadhe keessummaa waan akkanaa feeti waan sun hin gakkootu takkaa yoon akkas jee ijoollee mana kanarraa mana suuraa naqi jaartii ta'e mana keessatti allimahaa luqata ishaara haasawa gartee ishaaraa barsiifadhu jechuudha. Keessummaa osoo si bari'utu waan akkana kanaa fiti jettu. Bishaan hin qabnu bishaan nu fiti. Nyaata faa dhiyeessite isiin faan irraanfattee laa samaha Allah rabbi ittiin godhin. Nyaata keessummaa dhiyeessite bishaan sahanatti faa fiduu faa irraanfatte. Takkaa keessummaa bishaan faa dhiyeessuu fi irraanfatte. Bishaan nu fidi yoo jette amma bakka kanatti irrina jaartii teetii keessummaan tun agarte jechuudha. Akka akkas hin taane jaartiin tee mana keessaa yoo ta'es uraa takka qaawaa yoo si as laalte qubuma keetiin takkaa asheerumaan takkaa sagalumaan takkaa qooqa cirachuudhaan jaarsi kiyya waan akkanaaf fadhaa sirraa beekti jechuudha. Gaafa ati aarte aara kee fuularraa si haa beektu. Iyyitee dachii garagalchitee akka nama namni waan raadiyootti quban lakkaawatiin haasa'u keetirraa jaarsi kiyya narraa aaree haa beektu. Jaarsi kiyya gammachuu naa qaba jaarsi kiyya ni beele jaarsi kiyya ni dheeboot jaarsi kiyya waan akkanaa fadhaa allimahaa luqata al-ishaara fa'innahu fannun min al-funuun mataa isaatti fiilli if danda'e tokko jechuudha. Kanaaf Aishaa radiyallahu anhaa ta'ala wardaaytu ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jawuun yaa Aishatu yaa Aishaa inni a'rifu minki إذا كنت عني راضية وإذا كنت عني غضبا. عائشة وان جن إرقام ربي عليه الصلاة هذا هو لغة الإشارة. قافات نرى جاري لك أبدو قافة قم تشوتي لك أبدو سخبتين بيخا قافة نرى آرك أبدو اللينين بيخا جين دبا عائشة وان جتين يا إرقام ربي أكمت نرى بيت آرخ يسلاو فولو لك قوري سنقر سيسو Takkaa waa cabsee, takkaa waa balleessee, takkaa meeshaa waliin tumee sin garsiisu. Aara kiyya akkamiin irraa beekta? Waan jeen duba ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam: إذا كنت عني راضية فتقول لا ورب محمد، بلى ورب محمد، وإذا كنت عني غضبا فتقول لا ورب إبراهيم، بلى ورب إبراهيم، رضي الله عنها تعالى وارضاه. Guyyaa ati jaalalati qabdu, guyyaa mirqaana kiyya qabdu yoo kakachuu feete, wallaahi wanni sun akkasi, Rabbii Nabi Muhammadi kakadheeteeti, maqaa kiyyaa fi Rabbii wali qabde, Rabbii Nabi Muhammadi kakadhe, wanni kun akkasi takka akkasii miteetta, gaafa kana na jaalatta takkaa gammachuu naa qabdaan hin beekaa jeen. Guyyaa ammoo narraa aarte, laa warabbi Ibraahiima, Rabbii Ibraahimii kakadhe, wanni sun akkasii miti jettaa jeen. هذا هو لغة الإشارة. Yoo ammaan tana Rabbii Ibraahimin kakata, maaltu bade? Maaltu bade? Wanni badaani jira? Hin jiru. Nabi Muhammad, Rabbii Nabi Muhammadii kakatte, Rabbii Nabi Ibraahimii kakatte. ما هو المطلوب في هذا الموضوع؟ الحلف هو بالنفس. Wanni barbaadamu maali? Kakuun ati kakatteen tun Rabbiin ta'uudhaan isirra eegamu. Rabbii Muhammadii kakatte, Rabbii Ibraahimii kakatte, mas'alaa lachuu takka. ولكن ergamaa Rabbii عليه الصلاة والسلام تجاه عائشة تختلف. Aishaa biratti, ergama Rabbiitii fi Aishaa ishaaraa takka haasawa isaanii ka ishaaraa keessatti wal dhabde jechuudha. Gaafa inni maqaa takka Aishaa maqaa Rabbii nabi isaa nabi ergamaa Rabbii cinaa qabdee dubbatte, ergamaa Rabbii Aishaa wajjin nagayaan jirti jechuudha. Aishaan ergamaa Rabbiitii waliin nagayaan jira. Gaafa maqaa Ibraahim, Rabbii Ibraahimii kakadhete, Aishaan ergamaa Rabbiitirraa qurrama qabdi jechuudha. هذا ما يسمى لغة الإشارة، هي نفسها فن من الفنون. Dhiiraatu beeka akkatti barata. Dhiiraatu beeka. Dhagalaa takkaa nama gurra hin qabne ishaaraan qabu. Gaafa akkana je, gaafa akkana je, wanni kun hundi maali? Inni dhibbarraa dhibbatti beeka. Yoonii fi qanawaata adda addaa, tiifi adda addaa irraa ilaaltan, namticha kanuma kana jaam, namtichi gurra hin qabne kun baratee jira jechuudha. Kanallee jaarsaa jaartii barsiisa, jaartiitu jaarsa barsiisa jechuudha. Akkamitti barsiisanii? Isaantu mana keessatti wal barsiifachuu beeka. Bakki kun bakka itti wal barsiisanii miti jechuudha. Jarri kam? Jarri kaan سطر في قلبك. Jaartii ta'e qomasii keessa barreessi, akka isin sin irraanfanne umurii ta'e. Si gala jira? Takalee dubbanne tan. خيتانو كثرة الشكر. Jaartiin jaarsa amma amma galatoonfachuu. Bakka kanatti irree hedduun ilma namaa ihmaluu في هذا الموضوع أو في هذا الجانب. Jaartiin guyyaa mana keessa waan adda addaa si qopheessite, atii fi waan hin takkuma jechuudha. Atii fi beeladaan ol seentee manarraa waa nyaatteetuma bobbaa ooltu tun takkuma. Waan jaartiin teessii qopheessu, jaartiin teessii tottolfattee si urgooytee, وكأنها في ليلة العرس, akka nama edan aruuza seenuuti si dura teessi, ati humaa takka irraan fahamte jechuudha. Bakka akkasii tokko agartee جزاك الله خيرا yoo jetteen, qalbii isii keessa jaalaltiin hidhamti. Kanaaf ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: لا ينظر الله إلى امرأة لا تشكر زوجها وهي لا تستغني عنه. Rabbiin intala laalu, intala galata jaarsaan galchine, ta jaarsa isiin galatoonfanne, karraa duroomuu hin dandeenye. Jaarson jaarsa amma amma waa gaafatti, waan inni fidu hunda irraa fudhachi, ammoo yeroo inni giifti fiduuf, hoggaa inni waan takka ashagee fiduuf, hoggaa inni waan takka mufaajaa nyaata haa taatu, uffata haa taatu, waan mana keessatti ittiin bareeddu haa taatu, waan isiin ittiin taphattu haa taatu, yoo fideef galatoomin jettuun irraa fuuteetuma fuula guurtee gargaltee waan akkana kana si achi kaaya humna xarapheessaa soromeetiin walii galu jira. Bakka kana maaltu dhufa? Jaalaltii moofawutu dhufe jechuudha. نعم, خيتيان نعم نغمة في الجوال. نغمة، نغمة الجوال، ماذا تستعمل فيها أو ماذا تدخل فيها؟ موبايل متكا المحمول هذا موبايل ديمتون قنا sagaleen hoggaan fi amma moobaayilii gurguddoon tun sagalee nama moobaayila nambara dawwalamuun tarattu sagalee adda addaa dandeettii fudhachuu qaba jechuudha. Dandeettii fudhachuu qaba. Sagalee kana hundarraa dhiiroo, sagaleen hoggaa jaartiin teessitti itti dawwaltu, takkaa jaarsi kee hoggaa sitti itti dawwalu, sagaluma uummata afran qalloo tanaa waliin takkamoo dhiiroo sagalee kophaa addatti gooteefi jirti? لا سمح الله, namni gariin jechuudha. Namni gariin sagalee hoggaa jaartiin faan itti dawwaltu sagalee saree faarra kaa'e jechuudha. Hoggaa jaartii telefoon dawwaltu saree iyyitus moobaayila keessa dhageesse jechuudha. Maaliin beekaa? Jaartii isaati. Namni ammaan tana hawaasa keessa jiru, keessa bira jiru, telefoonni hoggaa bu'u sagalee jaartii tana hoggaa telefoonni dawwalamu yoo sagalee saree ta'e, ummanni haasawa kanarraa maal argatan? Bakka kanatti maal argatan? Lakkaa jaartiin isaa tun haguma saree takka isa bira jirti ta'uu argan jechuudha. Takkaa maal kanna sawtul baraakiin sagalee maalii sagalee gartee akka isaa tagoomaraa ibidda dachii keessaa ba'ee gurra nama duuchuu kan hogga jaartii telefoon dawwaltu sagalee ibiddaa tana faa dhageessa jechuudha. Jaartiin tun maal ta'uu agarsiisa? Jaartiin tun mana keessa takka azaa isa godhu jechuudha. Takkaa sagalee bashoo faa jechuudha. Sagalee adurree faa takkaa sagaluma yoo namni dhagee ittiin gaman. Takkaa sagalee maalii? Sagalee gartee qaruuraa lafa kufee faa kash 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 sagaluma gartee nama rifachiisu jechuudha. Akka akkas hin taane kalaam laxiif takkaa nushuuda nashiidaa takkaa isiin jaalattu. Takkaa haasawa bareedaa isiirraa takkaa sagalee ta'e bakka sunitti takkaa jireenya isii keessatti nashiidaa isiin jaalattu sagalee isiin jaalattu sagalee khafiifa tayoo gurri keessi dhagee rahmanni rabbii keessatti argamu waan akkasii sagalee sun irratti goradhu jechuudha. Naam. Kayichaan. Jaartiidhaaf jaanii atta'allum laalatu. Osoo dalagaa jirtu yoo ni fi rakkinni tokko mana keessatti argame takkaa yoo ati biyya kana jiraatte isii magaalaa Taanzaaniyaa kana faa jiraatte ganda akkasii balaa akkasii bu'e takkaa rakkina akkanaatti dhufee jechuu dhageesse yeruma sunitti qalbiin tee jaartii bira si dhaqu jechuudha. Yeroo hedduu namni hadoodii tana hin qabu jechuudha. Ganda ollaa kana takkaa ganda isiin jirtu suffaa rasaasni faa takkaa rakkinni meeqa dhoomee takkaa rakkinni meeqa argame eega isiin achirraa galte faa hay ganda sun waan ta'e hin dhageenye dhagee duumaa nan gaafatin lakkii ganda sun sin geenye jeetuma faa jaan. Bakka kana maaltu dhufa irrina jaalalaatti argama. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam hadiisa sayaatti almuuminu lilmuumini kalbunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan muuminni gartee akka muuminaatti mathalu lmuuminiina fi tawaaddihim wataraaxumihim wata'aatufihim kamathali ljasadi lwaahid idha ishtakaa minhu cuduwwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxummaa wassaar. Fakkiin nama muuminaa gariin isaanii gariidhaaf akka qaama tokkooti. Qaama kanarraa yoo fi qubni tokko dhukkube qaamni kun guutuun halkan laalaa fi qaaxiraadhaan bulu jechuudha. Maalayyaa yoo namni muuminaa gariin gariif akkas ta'e jaarsi jaartiidhaaf akkam tahaa atuu deebisaan ergatte jechuudha. Zamana duritti zamana kanattis arabni waan jettu wa minal hubbi maa qatal jaalalarraa ta nama ajjeessee jira. Jaalaluma tanarraa ta ilma namaa kan ajjeessee duniyaarraa galchitee jira. Gaaf tokko sahaabaan ergamaa Rabbii alayhi salaatu salaam lola osoo deemu jiranii gandatti duulan sun hoggaanii fi dhiyaatan nama gaalaan deemu harkaan nama gaalaan deemu hadiisni sayyaa albaanii fide silsilaa sayyaa irratti nama gaalaan deemu harkaan intala hawda jechuun cinoo gaala gubbaa jirturraa gabbuusan intala keessa jira hogga gabbuusan isii gadi hin buusne daarsa qaban namtichi lafa jira jaarsa kana fuudhanii namtichi islaama ta'uu isaaniif hin galee namtichi kaafira hoggaa sun akka haasawmutti namticha kana fuudhanii ajjeesan jechuudha. Intalti amma cinoo gaalaa sun keessa jirti. Intalti wayita gabbuutu fara'at zawjahaa aw rajulahaa namticha takkaa jaarsa isii kana yatashakhabu fi damin namticha dhiiga keessa gangalatu kan agarraan falam tanshab mucciyoon akkanuma laaltee jaarsa isiif dura laaltee qaamni si akkuma tokko lallaaqamee lallaaqamee fagarrat maqshiyyan famaatat hogguma sun duute jechuudha. Duba ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhufee laale jechuudha. Wayita kana dubbii gaafate akkamitti akkana taate isa ajjeesnaan jaartii illeen takkaa intalti isaa wajji deemtu jaala isaa irraa if wallaaltee hogguma sun lubbuun keessaa baate. Alaysa minkum rajulun rahiim. Sa isinirraa namni rahmata namaaf godhu hin jiru jeen ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yoo agarte jaarsi kee jaalalteetiin qabame takkaa jaartiin tee jaalalteetiin qabamte yoo beekte farahamahaa rahmata godhiif. الراحمون يرحمهم الرحمن نما رحمة ما فقد ربي رحمة قدف. نعم خيتان اكتب من في محفظتك بطاقة صغيرة مكتوبة عليها بورصة خيشة قبضو خيشة خيشة ديمتون يو إسي تاتيس بورصة ميسين خيشة ديمتون تكا بورصة ديمتون خرا خيشتي ورقات تقوتن الدمي فتة ورقات نغتلة وهو مجار سيسي جارس خيجنين جالدا جيرين خيشة ورقنا نقوله inni illeen waraqaa keessa keessa katabatee guyyaa huccuun isaa takka irraa xureete guyyaa huccuu jijjiiratu isiin huccuu hoggaa miicuu deemtu hin garsiisin ittuma dhiis hoggaa isiin kiisha kee keessa maallaqa jiru takka waraqaa jirtu hoggaa baastu dhalaan dirqama waan kiisha jaarsaa keessa jiru ni dubbisti. Hoggaa baastu maqaa isii irra dhooyte akka waan biraa itti shakkine maqaa isii dhooytee jaalee siif qabdu waraqaa tana keessatti ibsitee kiisha keessa lakkaa jaarsa kiyya kun Hoggaa na bira hin jirre, hoggaa bakka dalagaa jirullee anumaani heewasama lakkaatiyyuma qabaa bakka hundatteeti jaalalatee bakka kanatti furaa isii argatee jirti jechuudha. Walii gala jira. Yoo ati ilaalte waan xiqqaadha, walaakin jaalatanaatti waan akkanaarraa gamma gara jechuudha. Wanni biraan jiru jaartiin koon fooqii naa jaari isin jaaladhaan hin jiru. Yoo ati agarte sheekan garii namni muhaadaraa godhu, namni gartee waa'ee bultii tanaa sa'u waan jiru, dhalaan gartee jaarsa jala, dhalaan jaartii qaalii jaarsaan godhu, warra ibidda inni gartee haqa jaarsaa jaartii dubbadhoo jaaniin ibidduma jahannam kana guutee bira qote jechuudha. Jaartiin bakka kana maaltu itti dhaga'ama? Gabrummaa bakka tanatti itti dhaga'ama jechuudha. Yoo jaarsi yoo na yaame maan owwaadhaa hayyee. Bakka kanatti gama lameeniin jaalalaan owwaadhaan hin jirtu. Dirqama yoo isiin hin feellee owwaadhu mucoon bakka kanatti dirqama isii kana bahuudhaaf, dirqama isii kana bahuudhaaf akka inni hin feenetti illee taatu numa owwaattiif jechuudha. Jaarsaanis waan jiru haqa isiin irra jiru huccuu bitaaf, nyaata nyaachisa. Haguma kana wanni shari'aan dubbattee haqa jaarsaa fi jaartii keessatti kun akkas taatu lola fakkaate jechuudha. Kun akkas taatu lola fakkaata. Walaakin Rabbi subhaanahu wa ta'ala wacaashiruuhunna bimacruufin, haala gaariin waliin jiraadha. Haalli gaariin sun kami? Zamana dhufaa dabraa hundatti haalli gaariin hawaasni irratti waliif galee jechuudha. Yoo ammoo ati nyaatuma, uffatuma, lameen kanuma kana, lameenuma kana qofaa, takkaa bakkuma hirribaa sadeenuma kana qofa haqni jaartii sirraa qabdu. Isiidha bakka hirribaa, ilmaan keessi quba qabaachuu, mana kee keessaan bahin hayyama isiiti, hayyama keeti mal sadeenuma kana wanni manni irra jaalame amata dhufaa dabraa lakkii kana qofa miti jechuudha. Bakka kanatti jaartii illeen qaalii jaarsaa fadhinnaadhaan yoo goote, mirqaanaan yoo goote hin ifattu jechuudha. Yoo ammoo gartee ajaja al-awaamir wan nawaahi waan akkasii godhe siyaame qonnaa wajjin raffi tuni gartee lola jechuudha, lola jechuudha. Akka lolan taane karaa nagayaatiin waliin jiraachuu ni danda'ama jechuudha. Naam. Khaytaan. السؤال سؤالك أو السؤال عن إيجابياتك وسلبياتك. السؤال عن إيجابياتك وسلبياتك. هذا من خيتي قافدو، أبا من خيتي قافدو إيجابيات خيتي في سلبيات خي. إكان إسا strong side خيتي في weak side خي. قامن تناتش جبا خيتي في تناتش لافا خي قافدو. مال خيستي الإيجابيات في الكلام. هقاها سويتو هاسو خيستي هاسونا تتها سويتو خن إيرو دبينا قام خيتي إتي غرسيسا مو موجبين قام خيتي غرسيسا إتي مو إتي رفتيسا هاسونا تتها سويتو خن. في الأكل بكا نياتاتي، بكا نياتاتي حالي نياتي إتي وجه نياتو خن هل يعد في الإيجابيات أو في السلبيات؟ هقات نياتا نياتو إيرو جارتين تسرى قمدي نما غريجر، نما غريجر nyaata hoggaa jaartiin dura keesse gamana gamana injuu isii ilaalu nyaata isaa nyaateetuma keessaa ba'a wotaadar. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam haalaan lume hadiisa Sacad dheeraa keessatti وإنك لا تنفق نفقة إلا أجرت فيها. وهم خنت تك خيست الله ربي ثواب سيخته من تانج حتى اللقمة التي تضعها في امرأتك. حاجة قرتي خطها تكا تنياتا جارتي أفان جارتي تيتي خيسوت اللي ربي ثواب سيخته جار سرا نجري لا سمح الله ربي تنقولين نما قرتي جارتي لاف نياتا أفان خاو كواني إسين جولي لافا سينجا إسين جولي وان النبي ياخد راخا نياتو يرو هديتو إرد هدونا ما ليتو بانو غرين إساني جارسا في جارتي نياتا وليني نياتا مالي في نيانة يرون سيلا نمني بوبار رجلو يرو مخريبا يوتي تكا يرو صلاة عشاء هل كان ساعة سجل يوخة توتي تكا قلقلم تورا عشاء خنوخ قالوتي إني غند خانم مكي غند خانم مكي غند خانم مكي يأتي إلى البيت بعد منتصف الليل إيجا هل كان خونا تشتر كان فتبودا منا خنق قاليتو قافت ساعة منا خنق قالي إيسي اللي ناتي إيساتي نيتي انت التنا ماتون ويا دلقا قلت منا خيسني ددبتي قلقلان في العرفت خيرات ناني جاني جو دتو خب مسافر ناتي تما إن اللي نسيرتي في دربي أكاكا سنتان إيجا دلقا راجلن خرامنا يفين نمني دفني جاي قالوت على قلت تيمي منا خيت الدم يوم إني خي ست أرجاوي قلقلان منا قلت يوم إني خي ست شروف كايتو لم قمتشو جارتي وجي جوا ربدم قندمو لا فاتي سيتشما تي في تكا أود مفاتم تيجوا تلين أكاكا سنتان مني خي كان في سيورغاو سيتو أرجاي فتيتو ستون سركجرتي. نعم. علي إيجابيات في الحريات. دلقا يسي منا خنا خيس الدليت. Waan mana kana keessa gootu, waan ati mana kana keessa gootu, waan ati mana kana keessa gaggeessitu, iijaabiyyaataa fi salbiyyaata gaafadhu. Jaartiin ta'e hoggaa keessummaan si bira dhufte isii cinqa. Takka hoggaa ati yeroo hedduu mana keessa teessee waa dubbisu kana isiin rakka. Moo sirraa gammaddi, moo bakka kanatti haqni isii kan eegamin ni jira. Gaafadhu iijaabiyyaataa fi salbiyyaata kee. Bakka hundatti horii kan namu keessatti, masruufa kan namu kana keessatti dhiiroo sirraa gammadaa jirti. Moo waa hedduu irratee kasi gaafachuu isiin saalfachaa jirtu jechuudha. Iijaabiyyaata kee, salbiyyaata kee. Gaafa isiin qaama kee jabaa bakka kana kana wanni ati godhu jirtu kun sirri na gammachiisu jira gaafa si jette itti jabaadhu. Gaafa wanni ati godhu jirtu bakka hirribaatti, bakka nyaataatti, bakka dhiqataatti, bakka hirribaa ka'utti, bakka sa'aa malee galu, bakka sa'aa malee rafutti wanni kee kun na yaachisa gaafa siin jette guyyaa sunirraa tarkaanfii mataa keetitti fudhadhuu jaartii ta'e gammachiise jechuudha. Naam. Bakka masgidatti. Jaartii yeroo hedduu masgida faa deemtee muhaadaraa faa dhaggeeffachuu feeti. Jaarsi mana keessatti mana kanarraan bahin faa jaan. Gaafa kana bakka kana maaltu dhufe iijaabiyyaataa fi salbiyyaataa dha. Iijaabiyyaanni isiin barbaaddu maali? Wanni isii gammachiisaa guyyaa tokko tokko masgida deemtee waa barattee takka muhaadaraa dhaggeeffattee galuu faa feeti micoottoon. Inni waan jiru lakki manaan bahin mana oole. Bakka kana maaltu dhufe tagama isaatiin dhufe. Gaafa kana iijaabiyyaataa fi salbiyyaata kana akkamitti hiikan? Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam hadiisa isaatti laa tamna'uu imaa Allaahi masaajida Allaahi idha ista'adhanuukum billeyl. Tokkoon keessa yoon fi haati manaa hayyama isa gaafatte masgida dhaquudhaaf hayyama haa godhuufi. Ati hayyama godhuufi sun keessa maaltuutu argama? Jaalalaatu argama jechuudha. Cufuma waan takka jaartiin hoggaa si gaafatte lakki yoo harkuma itti butte, yoo harkuma itti butte cufuma akkana harka darbitu furaa gartee qalbii jaalaa tana lafatti darbaa jirte jechuudha. If dura haraa jettan bakka kanatti rakkinni takkaa kalalli bultii ta'e keessatti ni argama jechuudha. Naam. Kayittaan. عدم مناداتها باسمه أو عدم مناداتها باسمه أو عدم مناداتي باسمه. هذا من خيتي تكابا من خيتي مقاسات اليمين. يونمني علتي محمد جين أتلي من خيستي يا محمد يوتين ما الفرق بينك وبين أجنبي؟ نما أنباتي في أتي إني جارساف سيقت من خيس جارتي سيقت من خيستي مالي نت. يوم ما قوم يساتي يامت يوم ما قوم يسيتي يامت بك خانت اللي فران بديجريج مالي ياما ما يسمى بالترخيم. حاسة تكا تفخيم مكا إسي خنا تكا مكا إسا خنا أقولام متى تكا حرفي دروا رامرتين تكا بودرة واي دوران تكا جدو تنوافوتين لمن دراتين تكا لمن بوداتين أتوا على كل مكا بريدا هجا إتيامتون قلبي نسيتون تقبلوا تكا قلبي نسيت تقبلوا إسا خنا يامو يا أبا مناخي يا منا مكا كميتي يونس يامي سيجمع سيجافدو يوم مكا نسا مكا ديراتي مكا ديراسني يامين مكا جبابا مريتي خيني تنجمدو يام. إرجما ربي عليه الصلاة والسلام يرو عائشة خطاب قدو يا عائش يا عائش بكسل عائشة جوخنا يا عائش الراموريجو مال الراموري تا مربوط أبو داس الراموريتي عائش جينجو خني مالي لغة الإشارة وهذه فن من الفنون بكخانة اللي ديراتو بيخكتي والبوجيو خناف إرجما ربي عليه الصلاة والسلام يرو تكتكم دبرتيتنا قوارير جان قوارير قواريرون قرورا قرتي إيغمستي هاجمتو يولا فبوتي تجبتو خناف إرجما ربي عليه الصلاة والسلام قافخا ميمونة فاجوسو حجي دلقا حجي خسكراني أنجشا جانيتي صحابة إرجما ربيتي إسان خنقالس هانيك أبي في ديو دو إرجما ربي وانجي رفقا بالقوارير قروراتنا نوف إيقدو قراء اتلافي جي نورا ببوتي نورا تجبسيني يا أنجشو يا أنجشو قربا مكان أنجشا إرجما ربي مالتي يا أنجش هذا من خيتي مكا جير أبا من خيتي مكا جيري نمني على ختيام ملي مكا خبا خبتي باسي بجج مكا جارس خيتي راندقين إسا مكا قوتو سيام جارتي تيتي راندقين إسي مكا قوتو سيامتو من خيستي والبرسي فدايتو. نعم خيتيان المساعدة في البيت إرتقارين على بريتي من خيستو قول أرسنتو خلاص شيخة بكنجهين بكتاير راولينكو ناني بكا دفاف هاي بشاني نتريك أتو بكا دفاف بكان خو كلمة دريرة تايجو. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam Aayishaa gaafatanii, yaa Aayishaa, ergamaa Rabbii wayta alarraa ol gole haala kamiin mana keessa jiraate naani, kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idaa raja'a yakuunu fi mihnati ahlihi, haadha mana isaa ni gargaara mana keessatti. Fursaanun billeyl, fursaanun binnahaar, warhubaanun billeyl. Guyyaa nama keessattis dhiira. Akka hadiisa dhalaalee 11n Aayishaa biratti wal faarsitee takkaa jaarsarraa dubbatte, idaa kharaja asit wa idaa dakhala fahat. Hoggaa ala ba'u akka leencaa nama keessa deema. Hoggaa mana galee akka warbaati, yoo jaartiin hirriba feete bakka hirribaatti illee, bakka isiin feetu hundattuu dhiira ta'ee cinaa dhaabbate. Ergamaa Rabbii kaana yakuunu fi mihnati fi mihnati ahlihim, idaa haanati salaa tawaddaa wa kharaja ila salaa. Mana isaa keessa jaartii isaa gargaara. Yoo isiin alawaada keessaa waa goote, mana keessa seenee meeshaa dhiqaaf, takkaa ilmaan tottolcha, takkaa manarra hara, takkaa bakka hirriibaa huccuu dachaas. Mana keessa ergamaa Rabbii harka maratee numa hin taa'u. Haadha huwa nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbii haadha huwa khuluquu Rabbiin Quraana keessatti innaka la'alaa khuluqin cadiim, cadiima guddaa sun maal argate? Mana keessatti haadha mana isaa ni gargaara jechuudha. Namni gariin haa ilmoon jaartii rabbo haadha rabboochuu alawaada keessa ka ilmoon irra rarraatu, ka isiin achi nyaata gootu, inni mana kana keessa rakkina takka wanni isa laalchisu hin jiru, khalaas inni bilisoomaa tokko kun dalagaa isaati miti jechuudha. Kuni maali? Yoon fi haalli kee mana keessatti akkana ta'e, anta faashilun fi hadha almawduu, bakka kanatti fashaltee jirte jechuudha. Jaalala waan jaamu irra deemu jirta malee jaalala keessummachiisutti hin jirtu jechuudha. Naam. Yeroo takka takka jaartiin hoggaa ati alaa galte aflaama adda addaa, takkaa muhaadaraa adda addaa, takkaa waa'ee jaalalaa ilaalchisee osoo fi muhaadaraa dhaggeeffatu jirtu, qanawaata takkaa fadaa'iyyaat, alqanawaat alfadaa'iyya, achi keessatti waan babbareedaa takka agarte. Hoggaa ati alaa galte, hoggaa nyaata sii kanittee gizee waliin gatteessan, waa'ee kana ilaalchisee siif himuu faa feeti. Takkaa oduu babbareeduu, takka oduu uummata islaamaa taate, waa'ee jaalalaa ilaalchisee hadiisa babbareedaa faa agarte si himuu feeti. Inni waan jiru nu dhiisi boo, dadhabnee jiraate, nutti naasayini. Bakka kana maaltu jira? Jaartii tana tuffachuutu gad dhufe jechuudha. Akka akkas hin taane, waan isin sitti haasawtu afaan banii qalbii takkaan irraa dhaggeeffadhu. Bakka kanatti furaan badee sun ni mul'ata jechuudha. Naam. أنت لا تكون أتنتهين زوجتك تتحسر منك. أتنتهين jireenya kee kana keessatti if gaafadhu. Dhiiroo, an jaalalaan mana kana keessatti haadha mana kiyyaatii waliin jiraachuu jiru keessatti, eegaan jaartii tiyya tana fuudhe, wahumma takka if gaafatte isii gaafadhu. يتبين لك, ifa siif baha, أنك فاشل أو أنك فايز. Ati jaalaltee tana keessatti milkooytee jirta, takka jaalaltee tana keessatti fashaltee jirta. Wahuma takka isii gaafadhu, wallahi deebisaa ni argatta, deebisaa ni argatta. على أقل تقدير yoo ati argachuu baatte, isiin deebisaa sirraa ni argatte jechuudha. Maali tan? Yaa haadha mana kiyyaa, eegaa ni kaasi godhadhee fi arma jidduu, لا سمح الله, silaa Rabbiin godhe, takkaa Rabbiin hin godhini, yoo yeroon amma jirru kun gaafa dura naa fi ati wal jaalannee nikaa godhachuu deemnu sun halkan duraa sun yoo ta'e, dhiiroo, nikaa sun eeni jettamoon jettu gaafadhu. Maayitan akkana jii gaafadhu. Deebisaa isiin si deebisurraa atiin kun milkooytee jirtaa, takkaa jaalalatee tana keessa fashaltee jirtaa, deebisaa ni argatte. Waan jettuun, yaa haadha mana kiyyaa, yeroo amma jiru ilmaan lamaa sadii afur illee dhaliisa, waan feete waliin dhali, yeroo amma jiru kanatti silaa Rabbiin godhe halkan dura gartee nikaa wal godhanne sun, isii dubraatii dardara nikaan gaafa hidhamuu deemu sun, nikaan gaafa hidhamuu deemu sun, silaa halkan amma jirru kun halkan sun ta'e, dhiiroo, jireenya keenya kana ittiin seentaa silaa akkana ta'uu beekte, haalli nuti itti jiraannu haala kana ta'uu, yoo Rabbiin silaa if dura sii hime, halkan sun silaa halkan kana ta'e, nikaan akka hidhamu hayyama ni goota? Walii gala jiru. Isiin maal jetti? Wallaahi silaa halkan amma jirru kun halkan sun ta'e, maal jetti isiin? Ta dabarteefuu seenaa lubbuttiin jira, ittiin seenu jetti. Gaafa isiin akkana isiin jette, ati sammuu tee keessatti zabbix hisaabaa takka, hisaaba kee godhadhu. Baaba jaalalaa keessatti fashaltee jirta. Walii gali jiru. Yooni fi ammoo jaartiin ta'e siif kakate maqaa Rabbiitti, wallaahi wa billaahi wa taala, yeroo amma jirru kana silaa halkan sun irra ta'e, wallaahi silaa daranaatu daddafaa naa hidhaa jeetiin hawwaa gaafa jette, أنت فائز في هذا الموضوع, milkooyte jirtaa, qoba qabaadhu, gammadi, gammachuun teeti jechuudha. Galteef ittiin gaafatin. Yoo fi gaafattee jecha ulfaatu faadha dhageesse jechuudha. Maal jettan? Ni jirti moo jirtu? Sheekali. Maal jettan? Yaa akhi ati halkanii guyyaa kun kalfaaris nama waraana dirree lolaa deemu maal harkaa dhabda? Waraana isaatii fi wantee takka gaachana isaa harkaa dhabda. Qawwee isaatii fi meeshaa waraana harkaa dhabda. Ati mana kee keessatti bakka kanatti halkanii guyyaa murtii irra gahi. Jaartiin tiyya homaan faamtu hin jahin. Namni garii wanni kana afaan isitti hin dhagahamu. Namni garii yeroo hedduu ka jaartiin manaa nyaataa gootee isa hidu nyaata manaa faa tuffatee takkaa dantaan qabu. Alaafaa nyaata nyaata. Alaa nyaata nyaatee hoggaa dhufu amala akkanaa kana garii warra biyya kanaatti qaba jechuudha. Hoteela dhaqee nyaata bareedaa foonii fi waa hunda nyaateeti galgala gizee mana galu sukuumaa raafuu shilingii 10 tanaaf itti maatii abbaa lama keessa kaa'ee maama fulaanii waan akkanaa nu godhi jee jaartii bira kaa'ee jechuudha. Inni ammoo alatti nyaata bareedaa nyaatee jira. Gaafa kana bakka kana hunaaka maa yusamma alkhiyaana fil mahabba. Jaalala keessa khiyaanaan argamte jechuudha. Yoo nyaata bareedaa ala nyaatte jaartiin tee mana keessatti nyaata gartee hin mi'ooyne takkaa nyaata gartee balance diet hin ta'in mana keessatti isii ilmaan keetii wajjin nyaatte ati nyaata bareedaa mana ala nyaatte hogga isis dura keessa dhandhamte gaasirri tokko na jira arra garaan kun naan dalagu fa'a akka rabbiin sitti hin godhin yoo rabbiin si kaasee isii sun duratti nyaanni nyaatte sun sirraa deebi'e deebisaa waan deebisu situ beeka jechuudha. Maal yeroo takka tara yeroo takka takka rabbiin saaxil nama kaa'e jechuudha. Atii nyaanni ganama sirra mana kana nyaadhee daabboo fi aannan sun narraan daleeneete akkana jettee rabbiin waan si garaa jiru sun isii duratti gaafa gad deebisee nyaanni ati nyaatte kabiraa ta'e gaafa kanatti isiin sirraa muratti jechuudha. Naam. Nabiyyallaa Ibraahim ala nabiyyinaa wa alayhi salaatu wassalaam yeroo ammaan tana nabiyyallaa Zakariyaa wakadhalika Ibraahim haadha mana isaanii isaanii amata 80 achi tarkaanfate yaa rabbi ilmoo gaarii nuu kanni jaanii haadhuma mana isaanii kanarra wamraatuhu qaa'imatan qaa'imatun fadahikat haasawa isaarraa bakkuma dhaabbattutti kofaltee gammadde jaarsa manguddoomee umriin isaa achi tarkaanfatte haala kanaa waliin jaartii isaa tanarraa ilmoo barbaadu dhaabbattee maal taate ni kofalti namni garii nama kofalta kofaluun maali faayidaa maaltu kasii jira kofalli sun daliiluun alaa mahabbatihi kofli sun maali ragaadha akkaanii fi haati mana isaa jecha isaa sun irraa gammadee jirtu jechuudha. Jaartiin ta'e ilmaan lamaa sadii dhaltee takkaa ta'a afuraffaa gaduu deemtu ilmoo dhaluun feetu ta biraa dalagu jechuun tanaawuu sheenaa itti dabartee hoo. ولكن أمو نبي إبراهيم نبي زكريا ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي إلى آخره وهب لي من لدنك وليا. ilmoo haarawatti haadha mana isaanii irraa barbaadan jechuudha. Uummanni kun maali? Haa'ulaa'i faazuu fi mahabbatihim jaalala isaanii keessatti milkaa'anii jiru jechuudha. Gaafa jaartiin tee tadabarteefuu teessee quba nyaatte. Rabbiin fadis roobee jennaan tadabarteefuu harka lafa rigachuu jira jedha. Maal jechuu kana jechuun? Waan dabare irrattu rabbiin sheenaawee jira. Rabbiin waan sheenaa'u hin qabu. Walaakin haasawa keessatti namni tokko hoggaanii fi waan dabare keessatti ilaalate waan akkasii lammata koo dalagete mee na dhiisi. Ati bakka kanatti fashaltee jirtaa beeki. Naam. Kaytiyaanu yeroo hedduu jechuudha. Yeroo hedduu rakkinni irra hedduu yoo kana ta'u walaakin ammoo rakkina tokko jira. Yeroo hedduu namni itti mataan isa dhukkubu. Sun maali? Maa yusammaa bishakk. Shakkiin mana keessatti argamu. Shakkiin mana keessatti argamu. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu farriq bayna al-ghiyara wa shakk. Hinaaffaa fi shakkii addaan baasi. Hinaaffaa fi shakkii addaan baasi. Gaafa shakkii jennee maali gaafa hinaaffaa jennee al-ghiyaratu ghiyarataan. الغيرة غيرتان أو كما قال عليه الصلاة والسلام منها ما يحب الله سبحانه وتعالى ومنها ما يبغض الله سبحانه وتعالى. هنا فارات ربي جالته جرا هنا فارات ربي جبو جرا هنا فار ربي جالته وان زاهرات كويت وان زاهرة osuma karaa deemu jirtu jaartii ta'e isii dhiiraa hojii dhaabbatee dubbatu agarta. Ni hinaafta maal nama kana biraa goote loltee ni mana galchite. Atii mana jiru jaartiin ta'e dhiiraa wajjin faa mana keessatti takkaa keessummaan gandaa bira jirti jechuudha. Hinaaftee gaafa kana maal jettaan ni loltaan jechuudha. Hinaaffaa waan zaahira agartu irratti yoo hinaaftee shari'aan bakka kanatti sawaaba sii katabdi malee dilii sirratti hin katabdu jechuudha. Yeroo sun namni gartee yoo ni fi jaartiin ta'e si jaalatte Jaarsi kee yoo si jaalate siif hinaafa, yoo ni fi sin jaalanne siif hin hinaafu jechuudha. Yoo ammaa ati waan feete laqqatte, dhiira feete wajji as dhaabbatte, dhalaa feete wajji inni si as dhaabbate, dantaa osirraan qabu dantaa isii maaltu naan gahe tana rabbii narra fe'e jeetuma cinaa ta'a jechuudha. Gaafa kan inni sin jaalatu yoo jaarsi kee siif hin hinaafne baaba kanatti illee jaalatti teessan furaan isii badee jira jechuudha. ومنها ما يبغض الله تربي جبسيسو jira jechuudha. Tarabbiin jibbuu jira hinaafaarra. Hinaafa akkam. Kaachaa dhufee fa'aa gamana ol seen jaartuma isaa tana isii fooxaa firaa qabu huccuurraa darbee harka isaa kana fuudhee mataa keessaa maal barbaada jiidha barbaada jechuudha. Dhiiroo namaa wajjii rafteeti qaama dhiqatee taa'u jirti fa'a. Walii gala jira. Wanni akkanaa kun isii ammaan tana shaawara seentu fa'a bakka jirurraa fa'a kaachaa dhufee sagaraa fa'a banee ilaala jechuudha. Maali nama biraa sagaraa keessa mana gibbii cufaa keessa takkaa mana sadii ol keessa kan isaan qoftiin keessa galan keessatti sammuun isaatu maal gooti nagee isaan kan itti. Gaafa kun namtichi kun jaartii isaa isaatu bobbaasu jira akka isaa harkaa baatu jechuudha. Yeroo amma jaartii faa bakka biraa irraa faa dubbisu yoo jaartiin bakka kanaatti jirti hin agarru eenyu bira mi'a baluu sun kan ifaa itti kan si bira jirti ee yoo takkaa jaartiin mana jiraat hogga ol seene faa achi deemee huccuu isii tana faa uffifate dhiiraa si bira dhufe takka achi deemee mana kana keessa huccuu dalagaan isaa halkanii guyyaa warshaan isaa sheexaanaa wajjin dalagu jira. Gaafa kanatti namtichi kun bultii isaa takkaa jaartii isaa ifii fi badii barsiisu jira jechuudha. Guyyaa keessa jaartiin na hiikuma ittiin kachaan. Hifdhu sirrii bakka kana namni waa beeku jechuudha. Iccitii jaarsaa fi jaartii jidduu jiru. Waan jaartiin sitti haasawtu bakka hirribaatti ta'e waan takka jireenya isii keessatti takka waan ala dalagame keessiin dhoofisa siimte gabbaatee geelota isii takka saaxiibboowwan isaa biratti waan sun dirreen baasin jechuudha. Bakka kana yooni fi waan isiin haasa'u takka waan inni haasa'u alarraa hada ga'ute bakka kanatti ati fashaltee jirta baaba jaalalaa kana keessatti jechuudha. Waan inni sitti hime khalaas. Wanni qalbii isaa keessa jiruu fi wanni gurra keesseen takka ta'uun gaafa kana ati milkooyte jirti jechuudha. Naam, khattiyaan. Yeroo hedduu jechuudha. Mashaakilli mana keessaa yooni fi rakkina bultii irratti kafidu ta'e halkan kanaas maa irra jaartiin ta'arte waan kana. Mataa keessa qaban. Halkan boruuti sanuma irratti taate. Halkan kaanis yooni fi jaartiin ta'e amata dhufaa dabraa takkaa guyyaa dhufaa dabraa rakkinni sun yooni fi mana keessaa kadabamu ta'e takkaa kadabamuu dadhabu ta'e الطاقة اللي ما تجيب الريح سدها واستريح منها. xaaqeeta tokko takkaa fooddaa takka taqilleensa bareedaa si waliin firraa hidhiitii nagiyaa mana keessa ta'e. Jaartiin tee maaliif halkan guyyaa eegoot? Ati dhiira sun wajjin deema, saahiba sun wajjin deema. Jaarsi kee maaliif yaa si wajji wala si geelee tanaa wajji intala tanaa wajji deema halkan guyyaa ogeessi tanaa wajji manni ni jeeqama intala tana firraa gadhiis ati illee dhiira kana firraa gadhiis jechuudha. Namoota kophaa jiraatu. Nam. Khaytiyaan. Khaytiyaanu yeroo hedduu jaarsi masruufa manaan baasu nyaata jaartiin gooteef kana ittiin gammadu maali nyaannee kanaa jaar walaakin ammoo harkisaa gabaabaa yeroo masruufa waan akkanaa feena nyaata akkanaa feena nyaata kan hoggaa waan mana keessa jirutti goote inni mana keessaa magaalaa dhaaba jechuudha. Akka akkas hin taane waan itti waan qabdu kanniif horiin kee horiisiiti jaartii irraa achiin kaayatiin waan qabda.